Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya qophiin gola seenaa arrantanaatis qophii addaatiin walitti deebinee jirra. Qophiin teenya arrantanaa immoo akkuma ajaa'ibattu qophii addaati. Qophiin teenya arrantanaa seenaa waggaa 50 arraa dura ibbooda nu deebisee kan nu geessuta. Seenaan tun maal jechuun keessan hin oolamu. Garuu odoon seenaa tan isin himne dura akkam nagaa fayyaadha hundi keessanuu bakka jirtan maratti nageenyi kiyya alaa fi keessaan isin haa ga'u jechaa argamu. Abdunaasir Muhammad waliin ta'uudhaan qopheessee qophii kana kan isin biraan ga'u an boonaa birraadhaati. Qophiin keenya takka jee eegalee jira. Qophiin keenya arraan tana guyyaa yaadannoo qeyroo ganamaati. Qeyroon ganamaa warri gameeyyiin arra lubmaa lafaa kanaaf qeyroo ganamaa maali jechuudha. Isaan gaafiitti ta'a. Garuu asumaaniin deebisaa. Qeyroon ganamaa jalqaba bu'uura qabsoo bilisummaadha. Warreen nuusaa qandaandii bilisummaadha. Mataan qeyroo ganamaa jaarraa abbaa gadaati. Isaatu gadhaabee qabsoo sabaati. Abdullaahi Lingoodhaati riqichi qabsooti. Isaatu gadhaabee qabsoo sabaati. Diinagdee isaatiif utubamtee qabsoon Oromoo Maqdishoo biyya Somaaliyaadhaatti. Kana fakkaatee jechuudha. Kan dura alaabaa Oromoo tolche Muhammad Umar Qaadiidhaati. 50 shubbisaadha. Kan faaruu alaabaa dura baase itti Ramadaan Hussein Kaliile kan dura wareegame. Dhiiga gootota kaleedhaatiin qabsoon sabaa biqilee dhalootatti dabre. Daawwattoota hordoftoota keenya seenaa gootota qeyroo ganamaa maqaa isaanii guututti isin biraan gahuudhaaf kunoo sagantaa kiyya takka jeetiin eegalee jira. Maqaan gootota qeyroo ganamaa 36 eenyu faana takka jeetiin eegala. Kanaafuu isin qophii kana nu faana like share godhuudhaan boonaa showuu fi bilillee showuu irratti qophii kana like fi share godhuu qofa hin dagatina. Kanuma isin gaafan waan takka isin irraa barbaannu. Kanaafuu qophiin arraan tana qophii waan guddaa irraa barattan. Maal jennaan wanni kun ijoodha. Dhalootaafis barbaachisaadha. Maal jennaan jettan seenaa qabsoo Oromoodhaa dhaloonni jenereeshiniin amma lafaa qoquun beekuu qaba jechuudha. Kun dhaloota arraatiif fakkeenya guddaadha ta'a jechuudha. Kanaaf torbaan kun torbaan qeyroo ganamaa jechuudhaan fuula miidiyaalee fi fuula sooshaal miidiyaa irrattis tamsa'aa jira jechuudha. Hagayya guyyaa 17 jechuun guyyaan kun baatee 14ffaadhaa guyyaa 17 guyyaa yaadannoo ayyaana qeyroo ganamaa bara 1969 hundeeffama qabsoo bilisummaa Oromoodha. Jaallan gootawwan qeyroo ganamaa akeekaa fi kaayyoon isaanii qulqulluu tan arra dhaloota arraa kanaaf rigicha cabiin qabne taate daandii daban qabne dhaloota kanaaf saaqanii dabran isaan saneetu. Isaan sun Somaaliyaa dandaqanii leenjii waraanaatiif Siiriyaa, Yaman akkasumatti Iraaq, Falastiinitti leenjii waraanaa fudhatanii biyyoota Arabarraa deeggarsa argatanii morna lamaan gara biyyaatti deeman. Murni jaarraa abbaa gadaa fa'aan hin milkoofne ni nyaadhaman hidhaan mandheeraatti Somaaliyaatti waggaa 5 fi guyyaa 15 hidhaman jechuudha. Garuu murni jaal Elamoo Qilxuufaan milkaa'anii biyya seenanii jalqaba dhukaasa carcar laga xirroo keessaa dhukaasanii qawween Oromoodhaa lafxanyaan jeebti ajjeesanii nu agarsiisan. Eenyu fe'en jaal Elamoo Qilxuudhaatiif hundee sabaati. Mee waa bara xumura sagantaa keenyatti gaa ogeessi kaameeraa Abdunaasir Muhammad gaa sirba faaruu qeyroo ganamaa tambaantii qeyroo ganamaa biyya Yaman magaalaa Sanaa galma guddichaa yookaan jaarraa abbaa gadaa Qaatil Aziizitti wallifaman kana nu afeera sanboodaan kan walitti deebinu ta'a achi boodaan maqaa gootota qeyroo ganamaatiin isinii dhiyeessa. Sirba kanaan booda kan walitti deebinu ta'a. Kamna osoflo halu ifuarene kamna kumkumile halu ifuarene kamna kumkumile. Egaa daawwattoota hordoftoota keenya egaa ogeessi teeknikaa Abdunaasir sirba faaruu qeyroo ganamaa keessumaafuu jalqaba bu'uura qabsoo Oromoodhaa gootawwan qeyroo ganamaa ittiin gartee faaruu alaabaa isaanii itti faarfatan dhaloonni arraatis faaruu kana wal jalaa fuudhee wallisaa jira. Keessumaafuu baantiin qeyroo ganamaa bara 2014, 15, 16, 17 keessa sochii addaa waltajjii adda addaa irratti maqaa qeyroo ganamaatiin biyya Yaman magaalaa Sanaatti gaggeessuun isaanii ni yaadatama. Faaruu isaanii kanaan kun ogaa walitti deebinee jirraa dhageeffannee
ammaan tana maqaa miseensota qeyroo ganamaa gootawwan jalqaba warreen bu'uure qabsoo bilisummaadha saniin simbiraan gaagaa waa maraafuu meeqa na hordofa kuno miseensota qeyroo ganamaa kanneen qabsoo bilisummaa Oromoo bu'uureessan bara 1970 biyya Somaaliyaadhaa Maqdasho maqaan gootota kanaa kuno Abdul Karim Ibrahim Hamid Jarra Abbaa Gadaati Jarra Abbaa Gadaa mataa qeyroo ganamaati lama farratti kan argamu Abdul Karim Adam Lakku Sowra maqaan isaa keessaafu Sowraadha Muhammad Sheikh Muhammad Umar Bokeedhaati sadaffaan Umar Abu Bakar Ibrahim Muhammad Abdul Karim Aredo shanaffaan Muhammad Abdullahi Kosum jahaffaan Bakiri Ibrahim Abba Fato torbaffaan Bakiri Ahmad Babile saddeetaffaa irratti jireetu maqaansaa Muhammad Ahmad Umar Kormoso saylaffaa irra jira maqaansaa Muhammad Abdul Qadir Shaltata kornaffaa irra jira maqaansaa Ahmad Muhammad Umra Ibrahim Ahmad Muhammad Umar Cala maqaansaa lakkoofsa 11 irra jireetudha Muhammad Abdullahi Ali Muti lakkoofsa 12 irra jireetu maqaan isaa Ahmad Muhammad Musa Mullata lakkoofsa 13 irra jireetudha Muhammad Kadir Lisa Jarjarso lakkoofsa 14 Ahmad Ibrahim Usman Dammata lakkoofsa 15 Muhammad Sani Umar Horo lakkoofsa 16 irra jireetudha Hussein Abbaa Waaqaa Baale lakkoofsa 17 Amal Abdul Qadir lakkoofsa 19 irratti kan argamu Ahmad Lise lakkoofsa 20 irratti kan argamu Adam Muhammad Ali Lafa lakkoofsa 20 irratti argama jechuudha lakkoofsi 20 takka Ahmad Nur Ali Arro lakkoofsa 20 takka jechuudha lakkoofsi 20 irratti argama Muhammad Sheikh Hassan Nibrana lakkoofsa 24 Adam Abu Bakar Mullu lakkoofsa 25 Ahmad Muhammad Abdu Rahman lakkoofsa 26 Muhammad Ibrahim Wadai Shantam Shubbisan akkasumatti Abdullah Bakri Ahmad Nur Musa Nae lakkoofsa 28 Abdullah Bakri lakkoofsa 29 Ahmad Ali lakkoofsa 30 Ahmad Umar Abdullah lakkoofsa 31 Ahmad Haji Mammo lakkoofsa 32 Ramadan Hussein Khalil lakkoofsa 34 akkasumas lakkoofsa 25 irratti kana Abdurrahman Muhammad Yonis Tuji lakkoofsa 25 irratti argama kan dhuma Ahmad Yusuf Ibrahim Ture Leencooti wallisaa Ture Leencooti daawwattoota hordoftoota keenya maqaan jara 36 kun warreen jalqaba jaarraa Abbaa Gadaati wajjin qabsoo Oromootiin manaa bahee jalqaba xurree saaqee daandii daban qabna dhalootaaf lafaa kaa'ee gootota qeyroo ganamaati jarri kun jechuudha isaan irraa ammoo namni 4 arra lubbuudhaan ni jira namni 32 hin jiran jechuudha wareegamanii jiran warreen lubbuun jira Muhammad Sheikh Muhammad Bokeedhaa Dubaay biyya Arabaatti argama jechuudha Ahmad Muhammad Musa Mullata Ustaraaliyaatti argama jechuudha Shantam Shubbisaanis biyya Ustaraaliyaatti argama jechuudha Ture Leencootis biyya Ustaraaliyaatti argama jechuudha jara hanga kanaatu sooreysa jaarraa Abbaa Gadaarraa hafe jechuudha jarri kun jalqaba bu'uura qabsoo Oromoodhaa isaan kana jechuudha ragaa hin barbaanne jechuudha ragaan eenyu jara kana jechuudha jara arra lubbuudhaan hafe jechuudha kan dura Faaruu Alabaatti tolche eenyu itti baase eenyu Shantam Shubbisaan kan alabaa Oromoo tolche Muhammad Umar Qaadiidhaati jechuudha akkasumatti mataan qeyroo ganamaa jaarraa Abbaa Gadaati jechuudha gootota qeyroo ganamaa dura warreen qabsoo sabaatiin manaa bahe tokkollee nu hin jirre jechuudha kun seenaa dhugaadhaati jechuudha seenaa dhugaadhaa tana dhaloonni arraa kun dhaalu qaba jechuudha keessumaafuu koreen dhiyeenya kana magaalaa Torontoodhaatti yaadannoo guyyaa ayyaana qeyroo ganamaa jedhanii waggaa 50 kana deemsanii yaadachiisuudhaaf dhalootatti seenaa tana gabbaasuu isaaniitiif guddaa galatoomaa yennaan koree qindeessituu ayyaana kanaatiif keessumaafuu Abbaa Ulkiifaa maaliif seenaan tun seenaa dhugaadhaati jechuudha dhaloota arraa kanaaf seenaan kun lafa
bahuu qabeetu lafaa ba'ee dhalootatti bahuu qabeetu. Dhaloonni kun walirraa dhaaleetu seenaan tokko akkatti bal'attu yoo dhalti dhaloota keessatti seenaan kun walitti dabarsaa deeman dhalti dhaloota walirraa dhaalteetu. Kanaafuu guyyaan qeerroo ganamaa jalqaba qabsoo bu'uura bilisummaa Oromoodhaati gaa keessumaafuu gaabbaraa gariin keenya eenyummaa isaa hin beekne keessa tan wabii murti guutoo tan qeerroo ganamaa jaarraa abbaa gadaatiin durfamu yetti gaa wallistuu Faaxee Aniyyaa sirba kana isin afeereetiin kan ogeessi kaameeraa fuullee kiyyatti argamu Abduu Naasir Muhammad waliin ta'uudhaan qophii kana kan isin biraan ka'e an Boonaa Birraadhaati. Daawwattoota hordoftoota keenya gaa qophii gartee keessaafuu seenaa gootota qeerroo ganamaa maqaa isaaniitii fi seenaa isaaniitii wajjin kutaa tokkoffaa isaa kan marratti goolamu. Ammoo kutaa lammaffaadhaa seenaa maqaa isaaniitiin baantiin qeerroo ganamaa biyya Yaman magaalaa Sanaatti hojjettee kuusa gooneeti kuusa seenaa goonee akka isinii dhiyeessinu ta'a. Arraan kanumaan gargar baanaa nama torbaanii nu haa taasisu nagatti. Sirna